sana baay'eetu kabajamtoota daawwattoota televiizyinii mo'aa kan isin daawwachaa jirtan sagantaa mo'aateek yeroo hundumaa sa'aatii kanatti karaa televiizyinii mo'aa qofa isiniif darbudha. Qopheessee kan isin biraan gahu ani milkeessaa taakkalee akkasumas immoo ogeessa kaameeraa Dassaaleny Hirphoo wal wajjiniin ta'uudhaan hanga dhuma sagantaa kanatti ammas akkana wajjiniin turtan gamanumaan isin affeera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kana dura torbanoota darban keessatti tekinooloojii argannoowwan adda addaa mata dureewwan adda addaa kaasnee wal wajjiniin boqonnaa isa duraa irrattis boqonnaa isa lammaffaa irrattis wal wajjiniin haasa'aa jirra. Gara fuulduraattis haasaan keenya sagantaan kunis hundumti isaa maal ta'a tekinooloojiidha jechuudha. Garuu isin kallattii adda addaatiin na cina dhaabbachuu televiizyinii mo'aa cina dhaabbachuu hin dagatinaa. Karaa sooshaal miidiyaa karaa toora feesbuukii karaa yuutuub ka imeelii yaada keessan kan nuuf ergaa turtan hundi keessan iyyuu galanni keenya guddaadha. Waaqayyo sana eebbisu isiniin jechuun barbaada. Egaan ammas karaa sooshaal miidiyaa nu hordofuu dandeessu subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Akkuma beekamu egaa wantoota haaraa isin beeksisu tekinooloojiiwwan adda addaa wajjiniin wal isin beeksisuudha. Sagantaan mo'aateek jechuudha. Har'a immoo sagantaa kanan isiniif qabadhee dhiyaadhee jiru bara 2017tti tekinooloojiiwwan haaraa argannoowwan haaraa jiran wajjiniin wal isin beeksisa. Hunduma isaa osoo hin taane muraasa isaa jechuudha. Akkuma baay'een keenya beeknu bara 2017 almost walakkeessinee jirra. Amma walakkeessa waggaa kanaatti tekinooloojiiwwan haaraa hojjetaman dinqisiisoo kan ta'an muraasa isaanii akka oduutti isiniif qabadhee dhiyaadha. Tekinooloojiin tajaajila hawaasummaa keessatti gahee guddaa akka inni qabu, faayidaawwan adda addaa baay'ee akka inni qabu, kana dura baay'ee kaasnee tekinooloojiiwwan haaraa baay'ees kaasnee haasa'aa turreerra. Har'a irratti immoo muraasa isaadha kan isiniif qabadhee dhiyaadhu. Egaa tajaajila hawaasummaa keessatti rakkoo adda addaa furuu keessattidha gaheen tekinooloojiin qabu jechaa turre. Braille system yookaan immoo namoota qaroo dhabeeyyii ta'aniidhaaf kan gargaaru tekinooloojii gargaaru smart watch kan ta'e bifa bilbilaatiin kan inni suni bilbilaa wajjin connect ta'a. Namoota qaroo dhabeeyyii ta'an kan gargaarudha. Akkasumas immoo waa'ee 3D printingii baay'een keessan tarii dhageessaniitu ta'a. Gara fuulduraatti detail waa'ee 3D printingii kan isiniif dhiyeessu ta'a. Garuu 2017 keessatti wantoota haaraa hojjetaman keessaa kuni kana dura kan nuti beeknu waraqatatu print ta'a yookaan barreeffamoota adda addaatu print ta'a yookaan t-shirtii irratti yookaan maayikaa pilaastikii adda addaa irratti kan nuti beeknu. Kun garuu sa'aatii 24 keessatti mana printed ta'ee konkreetiidhaan printed ta'ee akkasumas immoo baay'een keenya korojoo beekna. Korojoo kan nuti beeknu kan dugdatti baannu yookaan immoo kan harkisnee deemnudha. Inni kun garuu ifa tekinooloojiidhaan kan hojjetamedha. Egaan diteelii gallee wal wajjiniin ilaalla. Namootni qaroo dhabeeyyiin yeroo baay'ee dubbisuudhaaf barreessuudhaaf kan isaan fayyadaman Braille system kan jennu jira. Braille system kan nuti jennu kunis tuqaa kan qabu yommuu ta'u tuqaa sana yeroo tuttuqanii tuqaa sana darabeedhaan kaa'uudhaan barreessuu yookaan immoo barreeffama sana dubbisu. Inni kun garuu kan adda isa godhu tekinooloojiin kuni dot jedhamuudhaan beekama. Dot smart watch kan jennu kuni dot smart watchiin kuni kana dura akkuma beekamaadha biyyoota gurguddatan keessatti smart watchiin adda addaan jiru. Kunis maalidha? Bifa sagaleedhaanii namoota qaroo dhabeeyyii ta'an gaayid isaan godhu yookaan immoo isaan gaggeessu karaa deemuun irratti bilbila isaanii wantoota adda addaa akka isaan godhanii fi sagaleedhaan isaan gaggeessa. Inni kun garuu dot smart watch inni jennu kuni braille systemiin isaa kan inni qabu dijitaaliidha. Digital kan ta'edha. Kunis maalidha? Sagaleedhaan isin hojjeta. Akkasumas immoo kan isaan dubbatan sana immoo maal godhe gara tekstiitti jijjiiruudhaan kan namni sun dubbatu tekstiitti jijjiiruudhaan isa tekstiitti jijjiire sana immoo gara Brailleetti jijjiira. Tarii hubannoo isiniif haa ta'uudhaaf yookaan immoo beekumsa waliigalaa isiniif haa ta'uuf Braille system kan jennu namootni qaroo dhabeeyyii ta'an kan isaan itti fayyadamanidha. Tuqaa kan qabu yookaan daat kan jennu sanaani jechuudha. Smart watchiin kun garuu kan adda isa godhu bilbila kamii wajjiniin iyyuu connected ta'uu danda'a. Moobaayilii keenya wajjiniin moobaayilii isaanii wajjiniin connected godhanii bifa bluetoothiitiin akkasumas immoo bifa wirelessiitiin connected ta'ee bilbila isaanii irratti connected ta'ee ergaa dhufu hundumaa waliin fudhachuu danda'u jechuudha smart watchii sana irratti. Garuu fiichariin addaa kan isa godhu kana dynamic braille system of keessaa qaba. Kun tekinooloojii addaadha maaliif namoota qaroo dhabeeyyii ta'an baay'ee gargaara. Kunis waan isin dhibu maalidha? Fakkeenyaaf bilbila isaanii irratti yeroo isin text message yeroo isin ergitaniif yookaan ergaa gabaabaa barreeffamaan yeroo isin ergitaniif
ergaa ergame sana gara maalitti jijjiira gara braille systemiitti jijjiira. Braille systemii sana immoo deebisee gara maalitti jijjiira gara tuqaatti jijjiira. Tuqaatti erga jijjiiree booda isaan salphaatti meeseejii dhufe sana dubbisuu danda'u jechuudha. Egaan maalidha ergaa isaanii dhufe sana bifa braille systemiidhaan erga dhufee fi tuqaa sana erga dubbisanii booda immoo cina isaatiin smart watchiin kun batanii sadii qaba. Yookaan immoo tuqaawwan sadii qaba. Tuqaawwan sun sadanii ergaa ergameef sana salphaatti akka isaan deebisaniif isaan gargaara. Waan isin ajaa'ibu smart watchiin kun ofirraatii sensor touchii kan ta'e sensor touchii 24 qaba. Kunis yeroo dynamicidha isiniin jedheera. Text message ergamu sana fakkeenyaaf akkam nagaa keetii yoo ta'e akkam nagaa keetii isa jedhu qubee sana gara maalitti jijjiira gara tuqaatti jijjiiree salphaatti akka isaan dubbisan godha. Akkasumas immoo flexibilidha. Ergaa isaarratti hundaa'uudhaan akka ergaa sanaatti jijjiiramaa dhufaa jechuudha. Kun egaan namoota qaroo dhabeeyyii ta'an baay'ee gargaara. Almost biyyoota gurguddatan keessattidha kan inni tajaajilarra oolee. Akkasumas immoo tajaajilanni kennu salphaatti namoota kana gargaaruudhaaf fakkeenyaaf yoo nuti bilbilee fi nama bilbile sanaa bilbila isaaniirraa ilaaluun hin danda'amu. Erga kaasanii boodadha sagaleedhaan eenyu akka ta'e nama sana kan isaan adda baafatan. Garuu inni kun immoo fiicharii addaa inni qabu namni yoo bilbileef tarii nama sana kontaaktii keessaa yoo qaban yookaan seef godhanii maqaadhaan yoo qabaatanii yeroo bilbilamu sana kallattii daayinaamikidha isiniin jedheera sila. Maal godha deebisee bifa gara braille systemiitti jijjiiree nama isinii bilbile sana salphaatti tuttuqanii ilaaluudhaan eenyu akka ta'e bahu jechuudha. Sana booda kaasanii haasa'u. Egaa kun rakkoo isaanii baay'ee fura. Baay'ee jireenya namoota qaama dhabeeyyii ta'aniif baay'ee gargaara. Akkasumas immoo baay'ee faayidaan isaanii guddaan chaarjii guyyaa tokko ta'een chaarjii takkaa ta'een hanga guyyaa 7 turuu danda'a. She's amazing. Baay'ee chaarjii guyyaa tokko godheen guyyaa 7 turuu jechuun baay'ee guddaadha. Keessumaa biyya Itoophiyaa keessatti dhufe kun baay'ee nu gargaara. Egaa gatiin isaas tajaajila isaa wajjiniitiin gaafa wal bira qabamee ilaalamu baay'ee xinnoodha. Doolaara 290 qofaadha. Ammaaf kan inni ittiin gurguramaa jiru. Sababni isaa namootni baay'een namoota isaaniif michuuwwan isaaniidhaaf bitanii kennaa jiru. Namoonni baay'eenis immoo baay'ee barbaadu tekinooloojii kana fayyadamuudhaaf jechuudha. Baay'een keenya kan beeknu konkolaataan gaafa inni lafarra deemudha. Maaliif sababni isaa amma irratti akka addunyaatti tiraafik jaamiin baay'ee dabalaa jira. Kunis maalidha? Baay'inni konkolaataa jiru akkasumas immoo barbaachisummaan konkolaataa namootni konkolaataa barbaadanis baay'achaa dhufanii konkolaataan baay'achaa dhufee even biyyoota gurguddatan keessatti mitiiti. Biyyuma keenya Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee fudhannee ilaallee bakka tokko gara tokko deemuu yoo barbaanne dursineeti kan nuti bakka jirruuti ka'uu qabnu. Kan inni nurra jiraatu jechuudha. Maaliif karaan ni cuccufama. Tiraafik jaamiin baay'ee jira. Karaan illee konkolaataan baay'atee garatti deemnu illee yeroo itti dhabnu jiraata. Rakkoo kana furuudhaaf immoo palvii konkolaataan jedhamtu tokko jirti. Palvii kaar jedhamti. Palvii kaariin kunis immoo maalidha? Yeroo lafarra deemti. Sana booda immoo maal godha? Akka heelikoofteriittis immoo gargaara. Ofirraati qaba. Wanta naannoo sana ofirraa qaba akka heelikoofteriitti deemee yeroo karaan dhiphatu yookaan immoo karaa darbaa yeroo dhabu isattiin balali'u sana baafatee qilleensa irratti balali'a. Baay'ee tekinooloojii baay'ee gaarii yookaan immoo konkolaataadhas heelikoofteriidhas akka waan lamaaf nu gargaara. Ji'a Febraarii keessadha kan inni hojjetame yookaan immoo ji'a Guraandhalaa keessadha kan isheen yeroo jalqabaadhaaf uumamte. Egaan konkolaataan kun asii ol lafarraatii hanga faana 10,000tti ol adeemuu danda'a. Akkasumas immoo kiiloomeetira 180 sa'aatii tokko keessatti deemuu danda'a. Which is baay'ee speedii qaba. Egaan ofirraatii immoo injiinii 2 qaba. Injiinii isaa inni tokko lafarra akka inni deemu kan isa gargaarudha. Inni tokko immoo akka inni balali'uuf kan isa gargaarudha jechuudha. Egaan kun ammaaf seerri bahee fi hin jiru. Yeroodhaaf hojii hin jalqabne hojiirra noole. Maaliif seerota tokko ba'uun dirqama ta'a jechuudha. Maaliif usooma deemuu balali'uudhaaf ispeesii hammamiirra deemuu qaba. Maaliif wanta inni ittiin balali'u sun baay'ee guddaa waan ta'uuf karaarra osoo deemuu salphaatti ol ka'uu hin danda'u. Yeroodhaaf hojii tekinooloojiin isaa already jira garuu hojiirra oolee hin jiru jechuudha.
Airbusii beekna baay'een keenya. Kan nuti beeknu garuu warshaa pileenii yookaan warshaa xiyyaaraa ta'eeti. Fakkeenyaaf kanneen akka Boeing fa'aa kan hojjetu warshaa Airbus jedhamu kanadha. Warshaan kun garuu yeroo dhiyootti tekinooloojii haaraa tokko qabateeti kan inni achi as dhufe. Tekinooloojiin kunis modular autonomous vehicle jedhama yookaan immoo konkolaataadhas akkasumas immoo drooniidha ni balali'a. Egaa silaarraati kan adda isa godhu kun drooniidha inni suni konkolaataadha yookiin helikooftariidha. Inni kun wanta adda isa godhu qaama sadii ofirraa qaba, paartii sadii ofirraa qaba. Paartiin isaa inni tokko qaama isa droon isa jennu isa balali'u sanaa jechuudha. Bakka sadiitti hirameeti kan inni socho'uu danda'u. Qaamni isaan lammaffaa immoo paad kan jennu sunis isa gidduu jiru nama baatee kan deemu sanaa jechuudha. Inni sadaffaan isa jalarra jirudha. Sunis isa kan lafarra deemu yookaan socho'uu kan danda'u sana lafarraa jechuudha. Egaa balali'uu yoo feetan maal gootu isteeshinii mataa isaatti qaba. Gara isteeshinii sanaatti deemtu. Isteeshinii sana yeroo isin geessanii automatically drooniin isaa sun dhufee irra dhufee taa'a. Sana booda maal godha isa jalaa sana immoo PC isaa yookaan qaama isaa sadaffaa dhiisee isa paadii sana fudhatee magnetic systemidha kan inni qabu. Drooniin isaa kan inni dhufee irratti pint ta'u yookaan immoo kan inni itti wal qabatu magnetic systemidha. Sana booda qilleensa irra ka'ee deema. Salphaatti rakkoo tiraafikii hir'isuudhaaf akkuma silas niin jedhee konkolaataan hin baay'ataa karaan irra deeman immoo xinnaachaa dhufa. Kun hundumtu maalidha? Dhalli namaas immoo barbaachisummaa inni konkolaataadhaaf qabu dabalaadha kan inni dhufu. Rakkoowwan kana furuu ni danda'a. Egaa maalidha? Modular autonomous vehicle kan nuti jennu kuni erga poolisa sana qabatee deeme immoo maal godha deebi'ee dhufee immoo qaama sadaffaa sana irratti immoo piin ta'ee lafarra immoo deema. Egaa mobile applicationii kan inni fayyadamu smartiidha. Osoo isin wantoota tokko iyyuu hin qabini wanta tokkotti utoo isin hin bu'ini automatically applicationii touch screenii masaa sanatti bu'uudhaan gara barbaadan sana gara barbaadan hundumaatti deemtu. Egaa kan inni fayyadamu immoo humna elektirikiidha kan inni fayyadamu. Kanaafuu zero emissioniidha. Zero emission yeroo jennu faalama qilleensa hin faalu. Faalama qilleensaafis egaa bu'aa guddaadha kan inni qabu. Gara fuulduraatti waggoota 20-25 dhufan keessatti lama sadaffaan uummataa yookaan immoo populationii jiru gara magaalaatti migrate godhuudhaan yookaan immoo magaalaa keessa nama jiraatu ta'a jedhameeti kan yaadamu. Yeroo egaa karaan irra deeman miti miillaan iyyuu karaan irra deeman dhibuu danda'a jechuudha konkolaataadhaan mitiiti. Kanaafuu rakkoowwan kana furuudhaaf modular autonomous vehicle Airbus companiin kan inni hojjete kuni baay'ee furmaata guddaa ta'a jedhameeti kan inni eegamu. Egaan akka prototypeettidha kan hojiin kun hojjetame saampliidhaaf hojjetamee jira. Hin hojjetamne jechuun miti yookaan yaada namaa keessa waan jiru qofa miti. Realiitiidhaan hojjetamee jira. Jenevaa keessatti bara 2017 baranuma kanatti agarsiisa tekinooloojiiwwan haaraa irratti prototypiin isaa dhiyaatee ture. Gara fuulduraatti egaa waggoota 7-10 dhufan keessatti hojiirra noola jedhameeti kan inni yaadamu. Yeroo egaa rakkoowwan tiraafikaa jiru yookaan immoo gama tiraanspoortiitiin rakkoowwan jiranii taayimii fayyadamuu yookaan immoo si'aayina yeroodhaafis baay'ee hin gargaara jedhameeti kan inni yaadamu. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan sagantaa mo'aa teek yeroo hundumaa sa'aatii kanatti karaa televezyiinii mo'aa qofa isiniif darbudha. Qopheessee kan isin biraan gahaa jiru ani milkeessaa taakkalee isinii wajjin nan jira. Mee boqonnaa fudhannee walitti adeemna. Baay'een keenya kan beeknu waraqata irratti wanta print ta'udha yookaan immoo suuraawwan footoowwan adda addaa print ta'udha. Akkasumas immoo uffata irratti huccuuwwan adda addaa irratti wanta print ta'udha. Manni guutummaatti manni kutaa sadii qabu kutaa lama mana kutaa sadii qabu sa'aatii 24 keessatti hojjetamee dhume yookaan immoo print ta'e yookaan hin maxxanfame osoo isiniin jedhee maal isinitti fakkaata moo? Egaan kun namoonni baay'een yeroo yaadanii wanta dhugaa fakkaatu abjuu namatti fakkaata. Garuu wanta dhugaadhaan hojjetamee jirudha. Kunis maalidha? 3D printeriidhaan mana hojjetamee jirudha. Waa'ee tekinooloojii 3D printerii dhageessanii beektutti jedhee mayyaadha miidiyaawwan adda addaa irratti gara fuulduraatti egaa waa'ee 3D tekinooloojii diiteelii isa yookaan keessa seenee kanan isiniif dhiyeessu ta'a waadaadha.
garuu har'a kan isinitti immoo mana sa'aatii 24 keessatti maxxanfame yookaan print ta'ee 3D dhaan jechuudha. Kunis maalidha? Akkuma mana warra kaanii kutaa qaba, shape manaa qaba, concrete dhaan hojjetame, 3D concrete printing dhaan hojjetame. Waan isin deemu wanta adda isa godhu gatiin isaa gadi bu'aadha, akkasumas immoo si'aawaadha. Mana isin amma isin viidiyoo irratti argaa jirtan kuni kan inni fixe yookaan immoo qarshii inni fixe baay'ee xiqqoodha. Doolaara 10,134 qofaadha kan inni fixe. Which is too cheap. Baay'ee gatiin isaas gadi bu'aadha. Guyyaa tokko keessatti immoo hojjetame harka keessan gahaa jechuudha. Egaa kun teekinooloojiin gara kamitti akka inni deemaa jiru baay'ee sammuu keenyaatiin ol gara ta'uttidha kan inni deemaa jiru. Warra kaan irraati immoo wanti isin deemu tariitii maal kun jabaataa miti yookaan hojii ijoolleedha salphaatti cabuu danda'a jettanii yaaduu dandeessu ta'a tariitii. Garuu baay'ee jabaataadha. Namootni hojjetan sunis akkasumas immoo injiinaroonni hojii sana irratti hirmaatan yaada isaan kennan maalidha? Baay'ee jabaataadha. Even waan isin dhibu waggaa 175 hanga waggaa 175tti jiraachuu danda'a. Baay'ee dinqiidha. Kanaafuu jabaataadha jechuudha manni kuni. Akkasumas immoo haala qilleensaa kamiyyuu dandamachuu kan danda'udha. Konkiriitiinsa haala qilleensaa kamiyyuu dandamatee hanga waggaa 175tti jiraachuu danda'a. 3D printerii yeroo baay'ee stationaryidha yookaan immoo bakka dhaabbatu taa'ee yookaan immoo warshaa keessatti mana keessatti wantuma jiru bakkuma sanatti wanta barbaadnu 3D dhaan bifa 3D dhaan print nuuf godha. Garuu inni kuni 3D house printeriin kun immoo kan adda isa godhu bakka barbaanne fuunee deemuu dandeenya. Magaalaa akka barbaanne geessinee deemuu dandeenya. Keessaatii wanta guututamee wanta keessatti deebi'u qaba. Spring systemii qaba. Wanta barbaannu sana dizaayinii isaaf kennameen computerized dha, digitalized dha kuni. Suuraa argisan yookaan immoo 3D pictureii nuti gashineef sana yeroo argatu wanta sana automatically concrete field ta'a sana booda mana hojjetee nu kenna jechuudha. Teekinooloojii baay'ee dinqiidha kun. Maaliif hunduma isaa kan hojjete printerii masanadha. Egaa akkuma isin viidiyoo irratti ilaalaa jirtan kana guutummaa guutuutti body parts yookaan structure isaa naanna'ee kan jiru sana hunduma isaa keenyan isaa bocaan boceessee kan hojjete 3D printerii sana kamiitiin alatti balbala isaa foddaawwan adda addaa finishing isaa furnishing isaa keessa isaa hojjechuu babbareechuu isaa isa namatti hojjeta. Garuu warra jalqaba isaa hojii isaa guddaa kan fixu maashinii masanadha jechuudha. Laptooppii $10 baay'ee abjuu fakkaata. $10 laptooppii bitachuu jechuun gara qarshii Itoophiyaatti gara birriitti yoo hiikne ilaalle 500 iyyuu guutu. Gara birrii 300 wayiiti. Egaan maalidha? Salphaatti laptooppii bitachuu dandeenya irraa jechuudha. Laptooppiin kunis Raspberry Pi jedhamuudhaan kan beekamu. Raspberry Piin kuni amma irratti baay'ee kan gurguramaa jirudha. Biyyoota gurguddatan keessatti inni amma $10 gurguramu kuni vershinii isa haaraadha. Isa haaraa hojjetamedha. Vershinii isa old vershinii isaanii kana dura hanga $5, $4 fa'aatti kan inni gurguramaa ture. Egaan teekinooloojiin gara kamitti deemaa jira? Namni hundumtuu salphaatti access godhachuu akka danda'utti, salphaatti of harkaa qabaachuu akka danda'utti, qorannoowwan adda addaa salphaatti gaggeessuu akka inni danda'uudhaa fi mana isaa dhufaa jira jechuudha. Kunis maalidha? Dizaayiniin isaa baay'ee xiqqoodha. Namoota bitachuudhaaf humna hin qabne salphaatti akka isaan argatan gochuudhaaf garuu yaadi isaa jalqaba irratti gara Londanitti nu geessa. Yaadi isaa jalqaba isaa Profeesarii yuunivarsiitii keessa barsiisaa kompiitara saayinsii ta'e tokkotu waa'ee haardweerii, waa'ee sooftiweerii adda addaa osoo barsiisaa jiru, waa'ee sarkiit boordii wantoota kana osoo barsiisu moor ijoolleen kun intarastiin isaanii gara sana akka inni ta'uuf baay'ee akka isaan wanta sana barachuuf fedha akka isaan qabaatanii fi salphaatti dizaayinii isaa kana xiqqeessee hojjete qorannoo adda addaadhaaf akka inni hojjetuuf jechuudha. Haa ta'u malee gabaa addunyaatti garuu erga ba'ee booda baay'ee teekinooloojii barbaadamaa fi kompiitara baay'ee namootni baay'een barbaadan ta'ee argame jechuudha. Namni maqaan isaa Profeesar Evan jedhamu University Cambridge biyya Ameerikaatti argamu keessatti barsiisaa kompiitara saayinsii kan ta'e isa dhagaa dizaayinii kompiitara kanaa yeroo jalqabaadhaaf kan hojjete Raspberry Pi kan jennu kanaa jechuudha. Waggaa 5 almost erga hojiin isaa jalqabe. Vershinii isaa haaraan kun garuu 2017 kan inni hojjetame daldala addunyaarra oole. Erga hojjetame waggaa 5 asitti gara kompiitara miliyoona 10 gurgureera. Egaa baay'ee guddaadha, lakkoofsi isaa guddaadha. Garuu waan isin Raspberry Pi kompiitara jennu kun akkuma kompiitaroota laaptooppii warra kaanii tajaajila gahaadha kan inni kennu. Tajaajila gahaadha jedhamu hanga humna isaatti tajaajila laaptooppiin tokko kennu ni kenna. Kunis maalidha? Processarii mataa isaatii qaba, raamii qaba of keessaatii. Even gigahertzii tokko
gigahertzii tokko processoriinsa megabyte tokko tuqaa 5 ofirraati qaba raamiinsa jechuudha raamiinsa immoo akkuma sakaanii monitor portii qaba ethernet cable qaba kan internet fayyadamuudhaaf inni 2017 tti haaraa hojjetamee dhufe kun immoo wifi qaba bluetooth qaba akkasumas immoo USB cable qaba ofirratti USB cable salphaatti fudhachuu danda'a micro SD card memory card wanta xiqqoos ofirratti fudhachuu danda'a. Kanaaf tajaajila laaptooppiin tokko kennu hunduma isaayyuu kennaa jechuudha. Waan isin guyyuu baay'ee namootni baay'ee barbaadu isaarraan kan ka'e tajaajila inni kennus baay'ee gaarii waan ta'eef Microsoft company operating system adda ta'e hojjetee kennuufii fi almost processii irra jira. Kunis maalidha? Baay'ee xiqqoo waan taateef garuu tajaajila inni kennu guddaadha. Qorannoowwan adda addaaf laaboraatoorii keessatti qorannoowwan adda addaatti hojjechuu fi akkasumas immoo robotic control systemii keessatti salphaatti waan xinnoo waan taateef irratti pind ta'ee irratti maxxansamee tajaajila adda addaa controlling systemii adda addaadhaaf baay'ee isaanii fayyadamu. Egaan Raspberry Pi kan jennu kuni gatiin isaa baay'ee salphaadha. Ittiin qorannoo adda addaa ittiin gaggeessuudhaaf wantoota baay'eedhaafis nu gargaara jechuudha. Kanaafuu namoonni humna hin qabne salphaatti laaptooppii kana bitanii fayyadamuu danda'u jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan sagantaa Mo'ateek yeroo hundumaa karaa televezyiinii Mo'asaati kan isiniif darbudha. Qopheessee kan isin biraan gahaa jiran milkeessaa taakka leemuun ta'u gama miidiyaalee hawaasaatiin hordofuun dagatinaa teessoon keenya iskiriinii jalatti barreeffamee jira. Like, subscribe gochuus hin dagatinaa. Egaan teknooloojiiwwan haaraa bara 2017 tti hojjetamanii wajjin isin beeksisaa jira. Teknooloojii tokko wajjiniin wal isin beeksiseen xumura. Kunis maalidha? Korojoo baay'een keenya beekna korojoo biyyaa biyyatti yeroo deemnu travel yeroo goonu even mana keenyaa baanee gara hojiitti yeroo deemnu mi'a adda addaa kan nuti itti baay'annu korojoo keenyattidha. Korojoon kun yookaan boorsaa kan jennu jechuudha. Gariin keenya kan dugdatti baatamus ni fayyadamna. Biyyaa biyyatti yeroo deemnu immoo kan lafarra harkifamus immoo kan fayyadamnu jira. Kunis maalidha takka takka nutti ulfaachuu danda'a wanta nuti baannu wajjiniin jechuudha. Teknooloojiin amma isinitti himu garuu kana hundumaaf furmaata kan kennudha. Kun teknooloojiin kun travel mate jedhamuudhaan beekama. Kunis maalidha? Smart luggage jedhu namootni baay'een isaanii kunis maalidha? Smart korojoo smart ta'e jechuudha. Gara isin deemtan hundumaatti isin duukaa deema. Baatirii ofirraatii qaba. Gototuun hin jiru jechuudha. Kana booda korojoo keenya baatirii ofirraatii qaba. Speedii qaba ammuma sanatti. Mi'a amma barbaanne keessa keenye socho'uu dandeenya gara barbaannetti waan isin dhufu hanga maayilii 6.5 deemuu danda'a sa'aatii tokko keessatti. Yoo isin fiidan isin duukaa fiigaa, yoo isin teessan isin duukaa taa'a. Gara isin barbaadanitti isin duukaa deemaa jechuudha. Almost roobootiidha jechuudha kuni. Dhaabatees deemuu danda'a. Yeroo dhaabatee deemutti isin hordofaa deemu. Ciisees immoo hin deemu. Yeroo ciisee deemu immoo mi'a isin qabdan gara biraa yoo irra keessanii baatee isin duukaa deemaa jechuudha. Egaan kun biyyoota gurguddatan keessatti eerpoortiiwwan adda addaa keessatti baas isteeshin yookaan immoo buufata baaburaa adda addaa keessatti bakkaa bakkatti deemuudhaaf baay'ee rakkatu. Egaa biyya keenya keessatti illee wantoota kana fayyadamuudhaaf xinnoo nu rakkisuu danda'a. Tarii eerpoortii adda addaa keessatti fayyadamuu dandeenya. Garuu karaa irratti fayyadamuu fi haalli taa'umsa lafaa biyya keenyaa qulqullinni karaa biyya keenya keessa jiru xinnoo ishee rakkisaa ta'uu danda'a. Anyways garuu teknooloojiin isaa baay'ee mi'a amma barbaanne itti baachuu dandeenyu kan nu gargaarudha jechuudha. Osoo waa'ee korojoo keessa hin bahin teknooloojii gara biraa tokko wajjin wal isin beeksisa. Teknooloojiin kunis maalidha? Inni sila mi'a keenya baataan duukaa deemuu danda'a. Inni kun immoo nu mataa keenya unumaan iyyuu baatee kan socho'uu danda'udha. Korojoo akkasiitu jira. Korojoo baanna ture kana dura teknooloojiin uumama maal godhe faallaa isaa korojoo keenya nu baatee deemaa jechuudha. Kunis maalidha? Modobaak jedhamuudhaan teknooloojiin beekamu kun baatirii ofirraatii qaba. Hanga kiiloomeetira 12 sa'aatii tokkotti deemuu danda'a. Akkasumas immoo chaarjii tokkoon hanga kiiloomeetira 2tti immoo isin duukaa socho'uu danda'a. Wanta adda isa godhu maalidha? Akkuma motor bicycle wantoota adda addaa bebbeenu salphaatti kan sochoosuu dandeenyu of harkaa qabata qaba. Akkasumas braking systemii qaba. Bakka barbaanne geenye dhaabuu dandeenya. Baatirii of harkaa qaba. Egaan hanga kiiloomeetira 12tti deemuu danda'a isin jedheera sa'aatii tokko keessatti. Akkasumas yeroo baay'ee rakkoo kan ta'u baas isteeshinii konkolaataa adda addaa irra yeroo deemnu tajaajila geejjibaa adda addaa irra taanee bilbilli keenya chaarjii fixuu danda'a. Taabileetii keenya chaarjii fixuu danda'a. Kun maal ofirraa qaba? USB portii of harkaa qaba. Meeshaawwan teknooloojii adda addaa of harkaa qabnu salphaatti chaarjii goonee fayyadamuu dandeenya. Akkasumas immoo proximity sensorii of harkaa qaba. Ofirraati qaba. Kunis maalidha? Osoma deemaa jiru wanta dhaabbatee jirutti yookaan keenyan adda addaatti yoo bu'uudhaaf jedhee meetirii muraasa yeroo isaaf hafuun dhaabbata ofiisaatii of dhaaba. Seensi godhee dhaaba. Akka dhaqeetti rukutamneefi jechuudha.
Egaan teknooloojiin korojoo baachuu irraati korojoon ofiisaatii gara nu baatuutiin geessaa jira jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwachaa turtan sagantaa Mo'aateek karaa televizyiinii Mo'aatiin isiniif darbu ture. Har'a irratti sagantaan isiniif qabadhee dhiyaadhee ture. Teknooloojiiwwan haaraa bara 2017 keessatti uumaman teknooloojiiwwan dinqisiisoo ta'an muraasa isaaniidha kan isiniif qabadhee dhiyaadhee baay'eetu uumamanii jiru. Garuu muraasa isaan isin wajjiniin wal isin beeksise. Qopheessii kan isin biraan gahaa turan milkeessaa akka leemuun ta'u. Gara fuulduraatti egaa teknooloojiiwwan haaraa wajjiniin wal isin beeksisa. Yaada keessan ammayyuu na biraan ga'uu hin dagatinaa. Gara miidiyaalee hawaasaa, gara sooshaal miidiyaa teessoon keenya iskiriinii jalatti barreeffamee jira. Akkasumas yaada qabdan hundumaa milkeessaadhaaf jettanii yookaan sagantaa Mo'aateekiif yoo jettan imeelii keenya irratti naaf erguu dandeessu. YouTube'ii subscribe gochuu, Facebookii keenya irrattis immoo wantoota maxxansaman like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Egaan torban sagantaa gara biraan qabadhee isiniif dhiyaadha. Teknooloojii gara biraa wajjin wal isin beeksisa. Hanga torbaniitti nagaan keessanaa baay'eetu kanan isiniin jedhu. Ani milkeessaa Taakkalee ogeessa kaameeraa Dassaaleny Hirphoo wajjiniin ta'uudhaan ture. Hanga torbaniitti nagaan keessanaa